ህዝበ ሙስሊሙ በዓሉን ሲያከብር አቅመ ደካሞችን፣ ተፈናቃዮችን በአጠቃላይ ድጋፍ የሚያስፈልጋቸውን ሁሉ በማገዝና ለሀገር ሰላምና ለህዝቦች አንድነት ዱዓ በማድረግ እንዲሆን ጥሪያችንን እናቀርባለን። Hawaasni musliimaa ayyaana mawlidaa duudhaalee isaa eeggachuun wal gargaaruunii fi harka qalleeyyiif dirmachuun kabajuu akka qabu manni maree olaanaan dhimmoota islaamummaa Itoophiyaa beeksise. Ayyaanni mawlidaa bara kanaa sagantaawwan amantaa fi hawaasummaa adda addaatiin akka kabajamu manni marichaa ibsa kenneen beeksiseera. Mana maree olaanaa dhimmoota islaamummaa Itoophiyaatti miseensi yaa'ii ulaamotaa Sheek Mahmud Karim gama isaaniitiin hawaasni musliimaa ayyaana mawlidaa yeroo kabajuu barsiisa Nabiyyuu Muhammad hordofuun harka qalleeyyii fi warra gargaarsa barbaadan hunda gargaaruunii fi nagaa biyyaatiif du'aa gochuun ta'uu qaba jedhaniiru. Itti aanaa pirezidaantii mana maree olaanaa dhimmoota islaamummaa magaalaa Addis Ababaa Sheek Muhammad Shariif Hasan gama isaaniitiin ayyaana mawlidaa bara kanaa kan adda godhu seenaa Itoophiyaa keessatti amantoonni musliimaa amantaa isaanii keessatti hoogganaa isaanii erga filatanii fi heera majalisaa qopheessanii erga raggaasaniin booda kabajamuu isaati jedhaniiru. Manni maree olaanaan kun hawaasni musliimaa duudhaalee ayyaanichaa eeggachuun wal gargaaruunii fi harka qalleeyyiif dirmachuun ayyaanicha nagaa fi jaalalaan akka kabajan dhaamuun hawwii gaariis dabarsaniiru. Bulchiinsa magaalaa Baahir Daaritti dhimmoota waqtaawaa nageenyaa fi misoomaa irratti hooggantoota magaalaa, kutaa magaalaa fi ganda waliin marii geggeesse. Itti aanaan dursaa kantiibaa bulchiinsa magaalaa Baahir Daar Goshuun Daalamaa akka jedhanitti biyyattiin yeroo ammaa rakkooleedhaan qoramaa kan jirtu ta'us gama biraatiin immoo karaa qormaatilee kana keessaa ittiin baatu barbaaduuf mari'achaa akka jirtu hubachiisaniiru. Adeemsa kana keessatti hooggantoonni madaalaa fi kallattii qormaatilee kanaa keessattuu finxaalessummaan eessaa garamitti deemaa akka jiruu fi rakkoolee akkamii uumaa akka jiru hubachuun akka isaan irraa eegamu heeraniiru. Akkasumas biyyoonni gurguddoon sochii siyaasaa fi diinagdee addunyaa geggeessan haala gaanfa Afrikaa keessa jiru jijjiiruu fi sodaa nageenyaa uumuuf humnoota badii kana akka meeshaatti itti fayyadamaa jiru jedhaniiru. መላው ህብረተሰብ ነዋሪው የኢትዮጵያ ሕዝብ በአንድ ድምጽ ሊያወግዘው ሊታገለው የሚገባ አጀንዳ ነው። Uummanni Tigraay garee seeraan alaa habuutti ceekuu isaarraa buusuudhaan nagaa fi misooma ariifachiisuu akka qabu hoogganaan waraanaa duraanii Leetinaal Jeneraal Yohaannis Gabra Masqal dubbatan. Sochii garee badii kanaan wal qabatee hoogganaan waraanaa duraanii Leetinaal Jeneraal Yohaannis Gabra Masqal akka jedhanitti humnoonni maqaa cimdoo jedhuun walitti qabaman dheebuu aangootiin kan machaa'anii fi walii isaaniitiin wal deeggaruu kan hin dandeenye ta'uu ibsaniiru. Humni Shaabiyaa balleessaan ala deeggarsa misoomaa fi guddinni kan isatti hin mul'anne ta'uu kan dubbatan Leetinaal Jeneraal Yohaannis Eertiraas lafa godaansaa du'aa fi gidiraa shira misoomaa hin beekne gochuun itti fufuu isaa kaasaniiru. Gareen seeraan alaa kun yeroo dhiyoo asitti seera mirga uummataa Tigraay sarbuu ukkaamsuu fi seeraan ala ta'e raawwachaa jira. Kanaanis naannichatti dargaggoonni baqachuu guyyaa guyyaan qabamuu akkasumas gara leenjii waraanaatti galuun haala nama suukkanneessuu fi haqa irraa fagaatiin raawwatamaa jiraachuu ibsaniiru. ከሻዕቢያ ጋር ለመሞዳሞድ እንደታወከ ነው። ገበያው አለ ከተባለ የድርጅት የሌቦች የኢፈርት ነው። ሀሳብም የላቸውም በራሳቸውም የሉም። እያንዳንዱ እዛ ለመንደር ያለ ሰው እየቀረ ነው። እንደ አንድ የመንግስት ተቋም የኢትዮጵያ ቴክኖሎጂ ባለስልጣንም ይሄንን ስራ ዲጂታላይዝ ለማድረግ ስራዎችን በጣም እየሰራ ነው። ተጃጅሊ አባታ አይታ ቴክኖሎጂ ኮሚሽኒ ጉምሩክ ኢትዮጵያ ወሌን ቅንዶሙን ሆጂራ ኦልቻ ከንጅሩ ተጃጅለ ግዱ ገለቶ ኮሞሶብ ተጃጅለ አሪፈቺሳ ከኑፍ ከንደንዴሴተው ዳይሬክተር ዮላናን አባታ አይታ ቴክኖሎጂ ኢትዮጵያ ዶክተር ሰሎሞን ጌታቸው ይብሰን ሞቱማን ተጃጅሎተ ዲጂታል ሱዳን ተጃጅለ አሪፈቺሳ ፊ ቁልቁልና ቀቡ ከኑፍ ተርሲሞ ዲጂታል ዲግደመ ዲግደሚሽን ሚልካይና ሆጂራ ኦልቹን የሮ አማ ተርሲሞ ዲጂታል ዲግደመ ሶደሞ bocuudhaan hojiirra oolchaa jira. Daayirikteerri olaanaan abbaa taayitaa teekinooloojii Itoophiyaa Dr. Solomoon Geetaachoo akka dubbatanitti abbaan taayitichaa Koomishinii Gumuruka Itoophiyaa waliin qindoomuudhaan tajaajila to'annoo teekinooloojiiwwan gara biyyaatti galanii wiirtuu tokkoon kennaa jira. Adeemsi hojii kun tajaajila kennamu ariifachiisuudhaan itti quufinsa tajaajilamtootaa dabalaa akka jiru ibsuun kana caalaatti fooyyessuuf tajaajiloota teekinooloojiidhaan deeggaruu hojiin kun cimee akka itti fufu dubbataniiru.
biyyattii keessatti haadaan tajaajila tolooltummaa guddachaa dhufuu isaa hojii dhiiga walitti qabuutiif dandeettii fi milkaa'ina uumaa jiraachuu itti aanaan Daayirekteera olaanaa tajaajila baankii dhiigaa Itoophiyaa obbo Habtaamuu Taayyee ibsan. Itti aanaan Daayirekteera olaanaa tajaajila baankii dhiigaa Itoophiyaa obbo Habtaamuu Taayyee akka jiranitti kanaan dura gaaffii dhiigaa dhaabbileen meedikaalaa dhiyeessaniif deebii ariifachiisaa kennuuf yeroowwan garmalee ulfaatoo ta'an keessaa tokko waqtii gannaati jedhanii yeroo ammaa kana hojiilee tolooltummaa biyyattii keessatti raawwataman keessaa tokko sagantaa dhiigaa arjoomuu ta'uu isaa hirrina dhiigaa waqtii gannaatti uumamuu danda'u furuuf gumaacha olaanaa taasisaa akka jiru ibsaniiru. Tajaajilichi tajaajila tolooltummaa gannaa bara kanaa sababeeffachuudhaan tolooltota garaagaraa fi qaamolee qooda fudhattoota biroo waliin ta'uudhaan tolooltota hirraa dhiiga walitti qabu hojii jabaatee hojjetamaa jirudha jedhaniiru. በዚህ በጀት ዓመት ከሐምሌ 1 እስከ መስከረም 30 በሚኖረው አጠቃላይ እንደ ሀገር 150,000 ዩኒት ነሞችን እናሰባስባለን የሚል ግብ ነው የጣልነው።